kufnee kaanee duunee dhabamnee rakkoo Oromiyaa keessa jirtu tana rakkina ummata Oromoo irratti deemtan jechuudha. Namoonni akka Hacaaluutii fi kan Hacaaluu boodas gootummaan dhalatanii gootummaaf dabruu ta'an akka dhufan biyyumaa kuni kan beekamu. Kan jiranis immoo mana hidhaatii bahuu qabna kan jennu kanaaf. Falmadhu waa Hacaaluun hin jaaladhoo itti bilisummaa ummata Oromootiif falmadhu. Furmaanni kanuma. Aara bahuu hin dandeessa odoo biyyeen nyaatiin har'as ta'u. Maaliif akka du'ee eega sii galu ta'e? Maaliif akka ajjeefamee eega sii galee? Akkana hin jenne hateetii mootii kan du'e. Bakka dhugaatiitti bakka honniititti namaa walloleetii tasaa mootii kan du'e itti yaadaniititti yan ajjeesan. Maal akka du'ee fi eega beekte odoo horii hidhanii hin gowwomin, odoo angoodhaan hin gowwomin, odoo waanuma ta'eef duubatti hin jedhin dhugaa falmadhuutii akka isaatitti du'e bakka inni dhaqe hoo dhugaadhaaf falmate itti yaadde jechuudha. Kan namni tokko duubatti jedha. By the way, saahiba Hacaaluu tokkotu waa haasa'e kaasullee feene akka tasaatan jechuu fe'e. Qabsoo dabre keessatti akka gaariitti falmate. Fakkeenyaaf beeksitu gaafatee Fayyisaa Leellisaa. Fayyisaa Leellisaan dabree gaaf tokko lama akkasan argee. Gaaf tokko dubbisee gaaf tokko qaaman argee natti fakkaate gaafan biyya jiru sana. Nan yaadadha. Na hubannoon nama kana akkamii jedhee tan yaade eengadda interview san dhaga'e. By the way, mucayyoon I think she get upset or kan caalaa faayidaan qabu ittee waan dhiifte malee hamma mun gaafanne gaafii baay'ee gaafachuu ture garuu bakka si gahaa amma kana sin saaxiluu jettee dhiifte natti fakkaate gara kiyya. Ani waa'ee nama tokko haasa'uuf fe'u beeka. Garuu immoo as a public figure waan jedhamtu tokkotu jira. Fakkeenya qabsoo wanta eefan xinnoo irraa dubbachuu fe'e. Jecha inni geette jecha kanatti waa tokko dhaabbanne anillee qooda keessaa qaba. So har'a isa guddifachuu qabnaa wayyeeffachuu qabnaa kan jedhu san jechuudha. Namni kun hamman hoo hubate Oromoon kan biraa hammam hubachuu danda'a qabsoo amma jirtu tana akka nu harkaa butamte nama biraatiif qotee bulaa haa ta'u, daldalataa haa ta'u, nama horsiifatee bulu haa ta'u, hammam qabsoon tun galteef kan jedhu suni xinnoo ammas gaafii keechisiisa. Kanaaf itti fufuu qabdi jechuudha akka nama biraatiif. Makiinaa keessatti du'e moo hin duune kan jedhu san makiinaa keessatti hin duune. Okay, makiinaa keessatti akka hin duune inni hubate eenyu ajjeese kan jedhu san inni deebii kennuu hin danda'u. Garuu immoo sun akkuma jirutti ta'ee jechuudha. Waa qabsoon tuni 4 kiiloon geenye Dr. Abiyyitti kennine inni harka ol qabee fiixan baana kan jedhu sani parsantii meeqa hoo Fayyisaa Leellisaatiif kennine namni qabsoo tanaa du'e kan itti dhangala'e nama hamni kun dhangala'e qabsoon tun amma nu harka jirti akkamitti hubannoo dhabne yoo jenneeni biizinasa harkaa waan qabu. Biizinasa isaati himachuu waan hin feeneef. Lammata immoo yunuu bakka sanii gad bu'uu waan hin feeneef. Hamma ta'ee achuma taa'ee sirriidha jechuu qaba. Malee qabsoon akka uummata harka hin jirre hubannoo san dhabuu fi muti. Ofitti qabee hammatee Hacaaluuniifis akkanuma jedheen hime. Amma kana booda Oromoo gaggeessaa fedhii keessiif guunnaa adabadhu taa'e jedhanii hime. Hacaaluudhaanis adabachuu dide malee. You see, kana booda fedhii keessiif guunnaa kan caalaa adda hoo taate immoo hin balleessinaa asillee taatuu jechuuf. Waan tokko immoo dubbate. Akkuma Hacaaluun du'een dura Shimallis Abdiisaatti bilbilee
manaan bahin jechuun kuni naan jedhee kan jedhu sun maaliif akkana jedhe? Ani itti aanee du'u isa ta'ina. Ani itti aanee du'u immoo nama xinnoo Oromiyaa fi Oromoo falmatu ta'ina. How on the hell Shimallis Abdiisaa manaan bahiniiti reeffa obboleessa keetiin kaasinii dhiigni obboleessa keetii alumatti haa xuraa'u ati mana keessa taa'eedhaan. Odootti yaate kanallee hin dubbatu. Deebiin deebise keessaa garuu biizinasa kiyya ni madhuu kan jedhu sun gaariidha. Hacaaluudhaan nan gaafsan odoo Rabbi gannata naa badhaasisu kanan jedheen biyya san keessatti Oromoon akka guddatu hin fe'u. Namni Oromoo akka qabeenya argatu hin fe'an. Diinni duraanitis kan ammaatis Oromoon akka bayyanatu hin fe'u. Oromoon hiyyummaa jalatti gadi qabuu qaban. Oromiyaa saamuudhaa Oromoon hiyyoomuu qaba, du'uu qaba. Kanaaf biizinasa keessa immoo kan jiran jara wanta sibiila gurgurtaa import exportii gootaa jedhanii zahaba shaarratti mootummaa nafxanyaa har'a biyya dhuunfatte kana keessatti akkatti waa'ee isaa kaasanii halkanii guyyaa wacaa turan san hundi keenyaan beeku. So har'allee har'a biyya keessatti maqaan isaanii warra falmatu muti maqaan isaanii kan Oromoo ta'e kan xinnoo qabeenya qaban akkaataatti duulanii maqaa isaanii shanii ta'anii teeroristiitti ergatanii irraa guuraa jiran hidhamaa jiran hundi keessanuu hin beektan. Warri aangoo qabu immoo korraattii taateettanii morma gadi qabachaa akka jiran hin beektan. Qabsoon teenya Dooktar Abiyyi irraa dabartuu qaba. Nama tokko namni baay'een nu gane nu qabsoo keessatti namni baay'een nu gane barantaane nu ganu amannee hamni kun itti dhumee lammaan achirraa siqee itti kenninaan nu harkaa fuudhee salphatee ummata keenya illee dhiigni ummata keenyaa lammata deebi'ee akka gannaqamu godhuusaan nu guba malee ammas hin mo'anna. Option hin qabdu. Jiraachuu jechuun bilisa ta'uu qabdi, falmachuu qabdi. Kanaaf mufatina abdii sin kutatina odoo dhugaa ta'e odoo bakka tokkotti dhuguma uummanni Oromoo dhugaadhaan bilisa ta'e ati itti da'annoo taate malee siin dura qeerroon falmachaa ture qeerroon uume Johaar Mahammad namni ani balaaleffadhu namni hangaafsa mormaanii ture Oromoon falmattu hunduu har'a mana hidhaa jirti. So waan tokko wanni ati kophaatti biqilchitee guddiftu hin jiru gabaabaadhaaf jechuudha. Si arrabsuun ani arrabsuun Oromoodhaa mirgaabe wal qeequun arraba hoo ta'e haa qeequ Oromoon that is okay. Garuu Oromoodhaa kana ni muufe kontribiutii guddaa godhe amma immoo dogongora. So dogongora keessa jirti. Jaalala akka dhuunfaatiif Abiyyi qabaachuu namuu sirraa fudhatu. Si hammatee footoo wajjin kaatee waan feete immoo sii godhee that is fine. Inni kamoor saardoo ayib qaljetti harreen jedhe. Inni kamoor saardoo ayib qaljetti afaan Amaaraatiin isaa makamaaksa kan. Eega anaanaa dabartee sanuman irratti eega kan jedhu sun hunduma keenya fuu dabruu qabdi. Qabeenya odoon ta'e mana hidhaatii bahanii alatti burraaquun argaan nama hundumaa. I have no any ummata Oromoo ta'e ani diina Oromoodhaan qabu. Dogongoratu nu hedduu jira malee. Siyaasatu nu hedduu jira malee. Karaatti falmi nu hedduu jira malee. Ani diinummaa fi jibba takkaallee Abiy Ahmed nama jedhan kanarraa hin qabu. Maqaa Oromoo ni matuuf. Personally, hell no. Maalan Oromoo ta'e Oromoon irraa Abiyyi lolaa jiru kun odoo Abiyyi tasa miidhamee hin bu'uuf garagalee Oromoon fayyaalessa kan jennu kanaaf kanu. Garuu inni immoo dhugaan har'a jirtu nu ganeet qabsoo teenya fudhatee kunis immoo ifa. Kanaaf hin jibbine rakkina irraa hin qabnu aangoo irraa bu'u hin jenneen waan keenya dhabne
minimum gaafanneet nama keenya mana hidhaatii baasii bara kana hin malan homaa cubbuudhaan mana hidhaa keessa jechiftaa jirte inni nu dide. Tigraay immoo jilbiiffadhee kadhachaa jira. Amma gad jedhee Oromoos kadhatutu Oromoon qabsoo isaatti fufuu qaba. Dildan. Kanarratti waliif gara. Oromiyaa keessa beelahamaa jira. Harar beelahamaa jira. Ummanni keenya ummanni beelahaa jira. Ummanni rakkachaa jira. Beelti guddaan Oromiyaa keessatti galaa jirti. Saamamaa jira. Ummanni beelahamaa dhufaa jira. Yaa akka hin dandamannetti kana booda. Oromoon no option falmachuu malee. Tigraay wayii har'a Itoophiyaa keessa taa'u. Warri Tigraay addunyaan mirmachaa fi jirti. Addunyaan immoo Itoophiyaadhaaf illee qamadii kennaaf turte, waa hunda kennaaf turte. Ummanni keenyaarra baajanni hin jiru, biyya alaatii wanni bitamu hin jiru, meeshaan seenu hin jiru, imbaasiin hin cufnee amma eeggadde hunda duratti dhaggeeffachaa ture. Rakkina hamaatu biyya san keessatti dhalataa jira. Akka milishaatittan deebi'ee lolchiisuudha akkana godhuudhaadha. Akkuma dargii san Itoophiyaa Tigram jedhee uummata humnaanillee walitti qabee qawwee hidhachiisuudhaaf fedhii kasiifaa qaba. Desperately waan qabee gallakkisu dhabeera. Amma Abiy qabee waan gallakkisu dhabeera. Uummanni keenya wal bira jechuu qaba. Optional lammataatitti seenuu qaba. Lolas ta'uu itti seennee dhumuu qabna. Silaa maal goona? Akkana afaan Amaaratiin odoon ta'in, afaan Oromootiin odoon ta'in, afaan ushin jennu hin falmanna. Ammallee Oromoon option wayiitu hin qabu falmachuu malee. Warri Tigraay warri jedhu dhagahaa jara keenya. Kadhaatti qabnaan amma nu wayyaanee moti nama wallollaatii moti. Abiyyi gajjedhee kadhachuu qabnaan mirga isaanii gaafatan biyya isaaniitti akka maarri ba'u manna hidhannaa kan seenan bala sababa siyaasatiin kan hidhaman ummanni mana hidhaatii ba'uu qabu. Kanaaf haqa namaa irra ejjennu keenyas hin kenninu jennaan. Argaar Oromoon rafte, Oromoon suuteette, Oromoon dogongora keessa jirti, mamii keessa jirti, rafee jechuu hin danda'u, mamii keessa jirti. Warri Tigraay warri hidhan hundaa baasaa hidhaa jira. Hamma ta'e immoo warri kaleessa hamma danda'e sagalee isaa Tigraay keessa lolli deemaa jiru sirrii mootii jedhee justify akkuma godhisanitti warri hidhamaa keessa jiru siyaasan ilmaan Oromoo jibbaan balleessaa takka malee koortiin eega gallakkisee booda reebdee kan hidhe hundoo mana hidhaatii bahuu qaba jedhaniiti tokko ifaa ifatti lafa kaa'uutan jechuudha. Galata qabnaaf isaaniifis job well done kana jechuufe. So akkana jenneeti itti fufnaa wanna ummanni moota akka ummataatitti. Amilee Abiy ittiin deemu har'a argitan baay'ee amileen keessatti cabdee akkaataa inni itti haasa'u. Ummanni paarlaamaa keessa jiru sun wallallaalee kokkoflaa itti akkana godhachaa jechuudha. Wallaalaa oo viidiyoon itti dhiyaate oo kaameeraan irra jiraate normaal ta'an yookiin akkatti argaa hundi keessanuu maal haasa'aa jira namichi kun jechaa inni jiran jechuudha gabaabumatti. Isinii hiikuu fi muti dhugaan jirtu kana. So I believe ammallee Oromoon jennu eenyu shaniin jennu OPDO'n jennu Oromummaa akka Oromootitti jara kana jalaa bahuu qabna. We are against maddamar amma argina ifaa ifatti. Kan biraa wanni jedhe arga har'a Oromoodha odoon dagatiin kan hunduu sammuu keessatti qabata. Oromoon hin dorgomne. Oromiyaa keessattis bakka ta'ettu bakkuma hunda argitanii. So warri immoo filannoo seeninoo isin eenyu keessa jira eenyu keessa. Kanuma hundaanuu walitti qixxeessuu hin dandeenyu ammalaa. Bakkuma hundaa seektara kamuu kan ta'u. Birhaanuu Naggaatti dabaliitii namicha manidhaa kan hundumaa yaasee okay angoo keessa turtanii innaa bala tsigaataalleen Itoophiyaa isin angootti kenne jechuudha. Manni jibbus sagalee dhabanis anatu kenna angoo anatu isinii hira. Oromoon yoo angoota akka fudhachuu hin dandeessu. Clear and like a Christian. Clear. Har'a gadi bahee isaanuma empower godhuuf sistema adda addaatiin kan itti deemaa ture jechuudha. Isinii galtii dubbiin tun
برهانو نجا أما أمني أريولة وإيسا وجن جرو فنقوسي فنكن دانيال كبرتها وما ركنا وديبا سانسيكا أمني سياريوس كفتوس أورميا كيساتي نمني أورمو تكو بكتك الله ينجرو مالي في أري إرلي جمورني عندما لفسيسي أمني سياريو أسفارس أنا وجنو جتو ماركين ننجرو وجد إيشو هرقا دي بي كوني سنيقالي كوني هبتني كوني مو نما دكم سودون تين نما سموك أبو فتو أكاتا إني غندر راكاسي أكاتا أنغوتي ينورا فلاتي أكاتا أمتك يني شمس إفا تأرقاد دي مغوية عندك واني لفكيتشي بكيتشي تنجرو فإيسا لإليسا نو نفتنيا دوري في ديبي ورا تريس أنما تقولوا في موتي يادا إني كاسفن ودومو أسج أبصر دراني كيسة تقول الرافع تشوك أبي نمني يادا ساجل نديمو إيه مكانا ما انكاسوا أناف أرومو في أرومو ما أروميا إثيوبيا كان جنوف ييم سيدلانه إثيوبيا كان جنو اللي هو تات غافدولا أرومونا كروموتيت أرومياني مو إجتشو دنديس نوكي تشاو أرينيا كان بودا أك أرومياتي توجني كرارا نمنو تشابسي كان نولي كرارا أتشك أبون درك أمتا آيتو إثيوبيا تقدم جتشو دام ممتو نفهم like أكما منجستو هلا مارم like style درج style درج style if it is not Hitler أما أمتك ينجيب بيتو أبي كانوا قال قاري سنياتو جركيني أجيبت أفانا ماركي لنا هسوفيا يتكبراتشو يتودداتشو أمارينيا تناغاريوش بتلاي لتقرالي جوش دمو سارسا مالتي مفلقو عند نقرال بتلاي فنفني وست يمتنورو يتقرالي جوش تارجيت إن تدرجاتشو بتأمنوا من نسمى بيكن فنفني كتما وست يالاتشو بوليسوش ችግር እንዳለባችሁ በረሃብ እንደምትሰቃዩ ቤት ክራይ ውድ እንደሆነ ኑሮ በእጥፍ እንደጨመረ በጣም ግልጽ ነው በግሌ ኢቭን ሚሊተሪ ውስጥ ለመቀጠር ቢያንስ 10,000 ማግኘት አለበት ሰው ለመኖር ሚኒመም ትንሹ እናንተ ካላችሁ ብትዘርፉ ከመንግስት ገንዘብ ነው እንጂ የግለሰብ የወንድምህን ከዘረፍክ የወንድምህን ኪስ ከገባ በጣም መጥፎ ጥቂቶቹ በአሁኑ ሰዓት ያን ያደረጉ ነው ጦርነቱ እዛ በማሸነፋቸው እዚህ ያሉት የትግራይ ልጆች ላይ ዛሬ ጥቃት መፈጸም ማለት ኢሰብአዊነት ነው በተለያየ ምክንያት ዓለም በአሁኑ ሰዓት ሬዚዝም ብላ የምትቃወሙ በቀለም ብቻ አይደለም ሰው በማንነቱ ሲጠቃ ሰው ከየት ነው የመጣው ተብሎ ሲጠቃ ሰው በሃይማኖቱ ሲጠቃ ወይ በሙስሊም በመሆኑ ወይ ደግሞ ክርስቲያን በመሆኑ በሌሎች ሶሳይቲ መሃል ሲኖር ማይኖሪቲ የሆነ ሶሳይቲ ላይ ጥቃት ሲደርስ ሬዚዝም ማለት ዘረኝነት ማለት ይሄ ማለት ዛሬ በቀያቸው ተመልከቱ በቀያቸው በትግራይ በመቀሌ ሊገላቸው የሄደውን የመከላከያ ሰራዊት ከተማ ሙሉ ምርኮኛ እንደ ከብት ሲነዱ እዚህ ከወገኖቻቸው ውጪ ስለሆኑ ብቻ በቁጥር አነስተኛ ስለሆኑ ብቻ የነሱም በቀል እዚህ ላይ መወጣት ማለት በተለይም በህግ አስከባሪዎች ዘንድ ነውር ነው ወጥ ይደብራል አይነፋ በዘመኑ በአዲስ አበባ ሰዎች አባባል ስለዚህ እጅግ በጣም አሳዛኝ ነው ያ ነገር ሊቆም ይገባል በተረፈ ግን የአሳ ምናምኑ የአሳ ግማቱ ካናቱ ነው አይደል የሚባለው ችግሩ ያለው ቤተ መንግስት ውስጥ ስለሆነ ከታች ያለው ህብረተሰብ በደንብ ተረድቷል የአሳ ግማቱ ችግሩ የተነሳው ከላይ ከአናት ነው አናትን ደግሞ ማስወገድ ግድ ይላል ማለት አሳውን ለመብላት በብልሃት ብቻ ሳይሆን አናት የሚበላ የለም ዶክተር አብይ እኔ አሁን ዛሬ ለዶክተር አብይ በጣም ነው ያዘንኩለት ሐዘን የለም ሐዘን
ነጠላ ቢኖረኝ አዘግዝቄ ነበር የምለብሰው ስለ ዶክተር አብይ ዛሬ በተናገረው ነገር ሰው ደስፐሬት ሲሆን በራሱ ምንም ሴንስ የማያደርግ ነገር ነው የሚያወራውና እያንዳንዱን ነገር ምን ለማለት እንደፈለገ እጅግ በጣም ያሳዝናል ደስፐሬት ከመሆኑ የተነሳ ግለሰቡ እንደግል ለማስከድ የፈለገው እየታጀበ ያለው ከዚህ በፊትም በተደጋጋሚ እንደተናገርነው በእነዚህ ትግራይን ጠል በሆኑ ኦሮሞን ጠል በሆኑ ሌላ ብሔረሰቦችን በሚጠሉ ቡድኖች ስለሆነ የተከበበው አይደንቀንም አንዱ አይታችኋል አበበ ገላው የተባለ ፊት አስቀምጦ ቦምብ ውሽ ሰው እኮ የሚመኝልህን ነው የትግራይ ህዝብ ላይ አብይ ማድረግ ያለበትን መንግስት መውሰድ ያለበትን በድሮን እንቀጠቅጣለን ቀጥቅጦ ይሄም እንደመጣ ነው የሚል ያወጣውን ጽሁፍ መድገም አልፈልግም I don't think ምኞቱን ነው ይሆናል ማለት አይደለም ኢትዮጵያ ውስጥ ትንሽ የለም አፋሩ የለም ኦሮሞ የለም የኦሮሚያ ሚዲያ even አሁን ስራ እየሰራ አይደለም የትኛው ሚዲያ ትንሽ ያክል እንኳን አረፍተ ነገር መሳሳታችን መንግስት መተቸተችን so ይሄንን ግንዛቤ ውስጥ በማስገባት ለዶሮ በሽታ በሬ አይታረድም ዶሮ በዶሮነትን ለማስመሰል የመሰለው ማን ነው በሬ ማን ነው ዶሮ ማን ነው እቺ ኢትዮጵያ እንደዚህ ነው ትሪት የምታደርገን ከአብይ አይደለም ይሄ የተጀመረው ጽንሰ ሐሳቡ ግን ዶክተር አብይ ጭንቅላት ውስጥ ስላለ ነው እንጂ የትኛው ህዝብ ዶሮ ነው የትኛው ህዝብ በሬ ነው ምን ለማለት ነው የተፈለገው በርግጥ አብይ ጤናማ አመለካከት ቢኖረው በርግጥ አብይ ከትግራይ ህዝብ ጋር በልቼ ልጅነቴን እዛን ያሳለፍኩት ብል እዛ ፓርላማ ፍለፊት ቁጭ ብሎ ይሄንን ይላል ወይ ለማለት እጅግ በጣም ይከብዳል የሚወድ ከሆነ እንዲያንን ነገርማ አይቻለ ስለዚህ ለማለት የፈለገው ራሱ ያቃል ሰው የተለያየ ትርጉም ሊሰጠው ይችላል ግን ምንም አይነት ትርጉም ቢሰጠው ይዘገነናል ዶሮም የለም ነው ኦኬ እኒ ዶሮዎች ደግሞ ምን ነካቸው ዘንድሮ በሬዎችን እኮ በሬዎቹ በዶሮዎች እየተረዱ ነው እኮ ለዛው ትከሻው ለማረስ የደነደነ በሬ እንዳ ሴንስ ለመዋጋት ሄደው ሚሊተሪ ጀግናው ተራራ የሚወጣ ተራራ የሚወርድ አገሩን የሚወድ መከላከያ ነው ስንለው ዶሮዎቹ እኮ አስፋልት ለአስፋልት እየነዱት ነው በሬ በዶሮ ሲቀጠቀጥ ልዩነታችን እሱ ነው በሐቅና በሐሰት መካከል ያለው ልዩነት ይሄ ነው በሬ ዶሮውን ስትነዳውስ ሌላ ትርጉም ጋር ተሰጠው ምክንያቱም ካርቷል ሰራዊቱም የተባለው እኮ ለዚህ ነው እናንተ የፈለጋችሁትን ትርጉም ስጡ የፈለጋችሁትን በሉ ግን ፕራይም ሚኒስትሩ እጅግ በጣም የሚያሳዝኑ ነገሮችን ያስቀመጡት ማን ይንገራቸው እኔ ለምሳሌ በአሁኑ ሰዓት ኢትዮጵያ ውስጥ ምኖር ቢሆን ትግራይ ክልል ነው ምኖር እንግዲህ ተመልከቱ በሁለት ቀን ውስጥ ትግራይ ውስጥ ሞት አለ ትግራይ የተገዳደለ ነው ምንድነው አንደርታ ምናምን እንገሏል የዚህ ሰፈር ልጆች ተገደሉ ይላሉ ትላንትና ሰፈሩ በሙሉ ሲተገትገን ነበር ስሉ የነበሩ ሰዎች ዛሬ ተመልሶ በምን እንዳገኙ አይታወቅ ኢንተርኔት የለም መብራት የለም ምንም ነገር የለም በጥንቁልና ይሆን የተነገራቸው ያለው ሰው መሞቱ እንግዲህ ተመልከቱ ትግሬ ደግሞ ተከፋፍሎ እነሱ መከፋፈላችንን ሲወዱት የወለጋ ኦሮሞ ከአርሲ ኦሮሞ ጋር ምን ግንኙነት አለው ይላቸዋል ለራሱ ሲጨፍር የተለያዩ ሰዎች ናቸው አንድን አትበሉ ይሉናልኛል ልክ ትግራይ ውስጥም ያለው አንዱ ብሔረሰብ አንዱ ወገን በእነሱ እንደ በሬ ቅርጫ አይደለም መከፋፈል የሚፈልጉት እንደ ዶሮ ቅርጫ አሁን ኢትዮጵያ ውስጥ እንዳለው ኑሮ ማለት ስለዚህ የሚያወሩልን ምንድነው ትግራይ ልጆች
እከሌ የዚህ ሰፈር ልጆች የዚህ ሰፈር ልጆች ይገላሉ ብሎ ራሳቸው ዜራ ሰምቶ ራሳቸው ደማቸውን ያማሙቁበታል ነፍጠኞቹ ነፍስያዬ ግን ስለኝ የትግራይ ህዝብ በአንድ ድምጽ ነው የተዋጋው በአንድ ድምጽ ነው የቆመው ምንም የሌለው በቀል ከሆነ ደግሞ በቀል ከሆነ ለዚህ ነው አሁን ሁል ጊዜ አምኜበት የነበረው ሐሳቤን አንስቻለሁ የሰሜን መከላከያው በጎን ተወክቷል የሚለው ነገር አሁን ጥያቄ ውስጥ ነው ያለው ጭንቅላቴ ውስጥ ይህን ካደረጉ ይሄንን ሁሉ ሰራዊት ይሄንን ሁሉ በረሃብ ምክንያት የመከላከያ ዩኒፎርም የለበሰው ለብ ክትፎ እንኳን እንደው ትንሽ ገባ ያለ ይባላል ለብ ወስዶ ሄዶ እዛይ በረሸኑት በጨፍጨፉት ነበር ከተማ ሙሉ አንድ ከተማ ሙሉ ምርኮኛ ዲስፕሌይ ከሚያረጉ I don't think so ያ እንዳውም የተነገረን ነገር አሁን በየቀኑ ውሸት ሲነገረን ያም ራሱ መከላከያ በጀርባ ተመቷል የሚባለው ኤካምቢ ክራፕ ውሸት ነው ማለት በቃ አሁን በየቀኑ የነሱ ውሸት አንጎሌን ሲያዞር በየቀኑ የተኛውን ይደረተው ያልኩ ሲመጣ እነ ኮሎኔል ማአት እኮ ይሄ ዲስፕሌይ ያረጉ ነው ከነማ አረጋቸው የተከዱት መከላከያዎች ስለዚህ ጦርነቱን አቁሟል የሚለው በሌላ በኩል ጦርነቱን ማላቆሙት ሲስፋየር የሚባለው ነገር ውሸት ነው አልቆመም ሲስፋየር እኮ ካልክ ዶክተር አብይ ዛሬ በገለጸበት ሁኔታ ዛሬ ሁኔታውን ሲገልጽ የነበረው አይታችኋል ሰምታችኋል በሚሊዮን የሚቆጠር ስርዓት ወታደሮችን ማግኘት እንችላለን ሀገር ወዳዶችን እናሰልፋለን ቁጥር ስፍር የሌለው ድሮ እንግዲህ ሰሜን እዝ ስለተመታ ነው ታንክ ወርሰን ነው የወጣ ነው ጥለ ነው ታንክ ወርሶ ሲወጣ ግን ሚሊዮን ከተማ ሙሉ ምርኮኛ እንዴት አራክፎ እንደወጣ እግዚአብሔር ያውቀው ግን አሁን ደግሞ በሚለው በሺዎች የሚቆጠሩ ወጣቶችን በሚሊዮኖች የሚቆጠሩ ሚሊሻዎችን አሰልፈን ማዘመት እንችላለን ወደ ትግራይ የሚለው የመጨረሻ የሱሳይድን መንገድ በሚያስብበት ጊዜ እንደ መንግስቱ ኃይለ ማርያም ዘመን ማለት ነው ገበሬዎችን ከገበያ አፍሶ ምናምን ሚሊሻ አገር ወዳድ እናት ወዳድ ውሽማ ወዳድ ገለመኔ ወዳድ እንዳዘመተው ልክ የአይነት ጭንቅላቱ ውስጥ አለ ማለት ነው ዛሬ ታንክ ይዘን ወጥተናል ህግ ማስከበር ሳይሆን ትግራይ ውስጥ ያለው መሳሪያ ለመቀማት ነው ወደዛ ይሄር ነው ብትሉ ኑሮ ባመናችሁ ነበር ህግማ አላስከበራችሁ ማስከበርም ስላልቻላችሁ ወታደሩን በሙሉ ከተማ ሙሉ ምርኮኛ አራግፋችሁ ወጣችሁ ሁለተኛ ሰዎች ሌላኛው የውሸት ይቅርታ ይደረግልኝና መቼም ፕራይም ሚኒስትሩ አይዋሹም ወይም ንጉስ አይዋሽም ያንዳለ እንደተጠበቀ ሆኖ ቱክሱን ያቆሙት በንጉሱ የተሾሙት የክልሉ መሪ ደብዳቤ ስለጻፉ ነው የኡፈይታ ጊዜ ይሰጥ ብሎ ስለጻፉ ነው ብሎ የነገሩ እኙ ፕራይም ሚኒስትር ናቸው ዛሬ ደግሞ በፓርላማው ፍለፊት ቀርቦ ምንድነው ያሉት መውጣት ከጀመርን ሰንብተናል 3 ቀን 4 ቀን በፊት ሰራዊቱን ማስወጣት ከጀመርን መነጋገር ከጀመርን ከርመናል አሉ ታዲያ ዓለም ሲማጸን አሜሪካ ስንዴ ሲከለክለን በር ሲዘጋብን ለምን አትወጡም